Oromoo irraa dhalannee hin qabnu maqaabira. Uumaan nu qulqulleessa hojjechuun beeknu shira. Dhuguma warri Harar Oromoonni Harar shira hojjechuun beeku. Aangoo sin barbaannu nama aangoomsuu barbaannu malee. Adeemsa siyaasaa keessatti immoo namni wanni qabsaa'uuf dura if wala boomsuudhaa qabsaa'u. Lamada dura gara aangootti if fiduudhaaf ifiif qabsaa'u. Beekte aangawaa if keessaa baasanii humnatee tase ajajjuu if keessaa baaftee jiraachuudhaaf qabsooyta malee habiroo mataa gubbaa if keessee saniin ajajamuudhaa miti jechuudha. Waan kanan beeknu nuti. Eega kanaas wallaallee deeggarsi nuti goonu gowwummaa lakkaawama. Eega tattaafannaan teenya qabsoon teenya akka qabsootti lakkaawamin anis deebisaa kana kennuun qabaa jeeti. Oromoo irraa dhalannee hin qabnu maqaabiraa uumaan nu qulqulleessa hojjechuun beeknu shira. Eenyummaa keenya bara sochii kaleessaatirra. Oromummaan dhalootaa bara haquun dandeessan nurra. Warshaan jeequmsa bara. Oftuun olola dharaa harkaa akaaftuu nurra. Yaadachuu qabna marti hundeen dhalootaa eessa. Maaf barbaachisan jennu haaseena nu yaadachiisa. Yeroo inni daa'imaa san abaa'oon harka qabnee daaddisaa. Qabeenyaa fi humnaa fi lubbuudhaan wareega barbaachisaa. Warri kafalee eessa seenaa qoradhaa keessa xirroo nu yaadachiisaa bakka elemoo qilxuutti ufesan. Caasaa jaarmee siyaasaadhaati maqaa dhaabaati elemoo qilxuutii fi aammattaqii dura namni humna kiyyoonfattuu Habashaa irratti dhukaasee jiru. Dhaabaawwan eessa dhalate bosona gurguddoo namni sayfii fudhatee keessa deemu keessatti dhalachuu dadhabeeti. Bosona Harargee jilba naman dhoysine keessa dhalatee guddatee sadarkaa addunyaatti fudhatama harkatee jechuudha. Kanaaf ammoo deebiin keenya ammallee gayaan turee waan juun if keessaa qabaachuudhaaf kana dubbadha. Qabee kuni beeka adeemsa siyaasaadhaa keessatti. Yaadachuu qabna marti hundeen dhalootaa maaf barbaachisan jedhu seenaan nu yaadachiisa. Yeroo inni daa'ima harkaa qabnee daabbisa qabeenya humnaa lubbuun wareega barbaachisa. Warri kafalee seenaa qoradhaa keessa yeroo nu yaadachiisa.